Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Quba guddaatu keessatti du'ee ijoolle. Ijoolle boottiin kun quba na ciniine. Eega dheengadda abbaan jabal ergifatee galeeti ilaalaa. Baa jabal miilli isaan xiraa'a ijoolle. Laa ilaaha illallah ijoolle quba na muree. Laa ilaaha illallah. Maal ijoolle abbaa jabal hantuuta keessatti ajjeese na argee caammaa koo. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Quba guddaatu keessatti du'ee ijoolle. Maal adaraa rabbii boottii akkana na duraa xireessee galche rabbiif rasuulee jedhaati. Ittiin ani gama abbaa simaldooyyuu dhaqa naan jedhee boottii koo fuudhee amma ati kumaa maaluma naan jette akkamitti naa miccite ijoolle kana. Mee rabbiif rasuulii jedhaati ilaa boottiin dheengaddalaa asiin bishaan galchee jennaan gubadhe. Ammas bishaan itti gala ijoollee boottiin haadha kuma. Haadha kuma. Kottuu boottii kana naa lolla himee mee abbaan jabal boottiin isaa quba guddaa keessatti du'e natti fakkaata xiraan boottii ofitti naman butu ijoollee.